dhiphanne waan gurbaan kun jedhe argitanii Rozaan dullattiidha qaanootu viidiyoo kee kana biraan gaa Rozaan dullattiidha haadha ijoolleetii saidoodhaan taatu dubartiin diimtuun daftee dulloomti isheenuu dullattiidha yoo saidoon Bezaa fudhuu qabaa yookiin immoo dirqama ayyuu deeffatu qaba nama ofiin deeme deeffatu qaba seera musliimaa keessatti dubartiin dhiiran soitu dhiiratu dubartii soqa saidoon immoo Rozaan hin soine saidootu Rozaa soqe abbaa kiyya si hagalu yoo barbaadde Bezaa teellee ayyuu teellee ati fuudhe maal fidda fuudhe ati marakoo qaba fuudhe Bezaallee fuudhe ayyuunus jammar sin barbaaddu yoo barbaadde Bezaa fuudhe jechuudha garuu saidoon asi achi jara naga qaban laalaa jechuudha namni bootaa qabeenya guddaan jiru bootaa nama gaarii yoo argate homa ufiitiin soqata isinii galee homa ufiitiin soqa Bezaan itti haa heerumtu ayyuun jammar dhaaltuu mataa qullaa deemtuuf mi eega qullaa deemtu fuudha saidoon duraa dogongora isaati jechuudha yoo barbaadde ati tafeetti fuudhita qullaa deemtu inshallah kanallee baafatte nuti maal rakkanne ashama harka fuuni jirtu akkam naga keessanii fayya keessanii anillee naga jira alhamdulillah galata rabbi jechi gurbaan kun jedhe fiduuta kana jibbisiisee ne jibbisiisee dhugaa sinin jedha haasufni inni haasa'e dullattii taate waan feete taate maaltu si galchise maaltu si galche sindakkaloo barkuun homa takka waan si galchuun qabu yoo barbaadde Bezaa teetiif ayyuu teetillee ati fuudhi inni hundiyoon takki dhalaan takka yoo kana silaaltee sitti neerumtuyyuu jara lamaan beekoo garuu kaan wanni sin jechuu barbaadu haasa amma haasofte kana akka ammaa achirra deebiteen haasofte dullachisi ati maa inni ati fin argitu isiidhaan ka dullatti jettu yoo diimtuu taate dirqama daftee dulloomti dubartiin haga feet marra koo qaba saidooleen ilma qaba bar yoo Rozaan ilma qabaate saidoolleen ilma qaba ilma qabaachuun noorii qaba isin dhalaan ilma qabdu fuutanii beektanii maaliif falsoomna soba akkana dhiisa isinillee ma jirtu bar dhalaa ilma qabu ka guurtan maal yoo zaahir walitti himne wadhoo isuuf hin deemnu takkaa miti inshallah shayyoo qabaate sit horata sit bulchaafi sit dullummaa Rozaatti hima atu dullacha mataan keetus jammar dullacha uf laali mastaawatii keessatti intala akkana jiru argateeti saidoon ati bar dhabdeetini dhalaa diimtuu dhabdeetini malee waan biraati fi miti inaafadha malee kun amma dullummaa Rozatii miti warqee har'astaanan borustaanan Rozaan jechuudha si hagalu islaamummaa keessatti dubartii takka fuudhuuf umrii hin filatan si hagalu kan odoo beeyte gaafii akkasii gabbaate niitii namaa kata uf deemtu maali Rozaan faanti bahe dhiira wal hiikun moo isin bira hin jiru nuti isin hin beeynu sit fakkaata tirfimaa haasofta daangaa darbitee baratama gabbaate intalli barnamas kalees akka kemidiyaatti dhufee miti nama beekamtii guddaa qabu immoo nama ummata Oromoo biraammoo kabaja guddaa qabu nama qullaa deeme miti satrii qabdi adaba qabdi hayaa qabdi intala arsiiti kabaja qabdi amma siif kabaja sii qabdi gabbaate sirra deemu si wallaalle garuu bakka siif hin qabdu abbaa kiyya akka teetii tana deebii kennuun qabdu nutu deebisii deebisa intala kabaja qabdu jechuudha intala hayyuuti intala sii komandoote sitti himna kan yoo barbaadde takkaa miti 10 jechuudha ijoollee takkaa miti yoo kalees abbaa warraatiin gad saidoo ka caalu meeqa kamtu soqaa jira atama saidoo dubbataa jechuudha haftaami meeqa kamtu Rozaa soqaa jira atama inaafaa gugubatta malee si gugubeeti malee dirqama saidoof yaaddeeti miti ayyuu yoo taate fedhii isiitiin baate namni ji'a lama miti waggaa 10 wal eeggate namni tokko gaafa wal jaalata garuu bakka jaalalli hin jirre isiin maal gootire bakka biraa deemte dhise deemte fedhii isiitiin jechuudha har'ammoo ati hayi Rozaan dullattiidha nama fuudhee gadhiise dhiirsan gargar baate nama ilmoo qabu dullattiidha maal dullachise kitina gumdi dhugaan sin jedha viidiyoo kee kana odoo dhageeffatte galab gadi jettaa atu dullacha jechuudha maal fiduu dandeessa ilmoo qabaachuun nooridha jechuudha isin biratti nooridha isinuun jirtanii bar isinuun jirtanii wallahi hin jirtanii warri bakka bakkatti dhalchitanii deemtan deebitanii ta dhala haadha ijoollee 5 warri fuutan hin jirtanii mataan kee akkas ta'uuf deemta ambaa ay dhala Bezaan daa'ima ayyuun daa'ima dantaa isii dhufte kaa'u duraallee itti rarraate malee way saidoon isitti rarraa'e dantaa isii dhufte jireenya namaa laayixee deemte miti akka dhuftee deemtele
tunillee mootuu beezalleen jechuudha immoo dantaa isii dhuftee na fuudhiyeteen dhalaan si jamar dhiira na fuudhiyetuu yoo nda'uun akkamiyyuu naafuun galle kuni jechuun nooridhaayu sheemni isiin qabu isiin dubartiidha dubartiin kabaja qabda akkuma kaleessa sun fiidee dhuftee itti rarraate iitetti akkasumatti ufumaa isiitii fiidee baate bara si haa galu qanoo si haa galu kaleessa ayyuun saidootti iyyitee dhuftee miti ergas illee immoo ufumaa iyyitee baate kana immoo beeytu utoo kana beeytummaa haasofta ajaa'iba rabbi anna garrame haasofni gurbichaa gaafan viidiyoo isaa dhageeffadhu duraan gurbaa kana xiqqoo isii yaani jechuun namni kabaja namaa qabaa miti nan kabajaa viidiyoo isaa naan darbee ilaala haga sundas laaluu badu gaafan amma Roza irratti gadi ba'ee Roza dullatti jedhumootu ati maani mataan kee maani dulloomuuf hin deemtu ati dulloomuun hedduu namni umrii namaatiin maa nama cabsa bar umrii jechuun kabaja si haa galu nama beeku odoo taate wallahi viidiyoo kanatti sheer godhaame doon haa dhageeffatu haati keeksi deessee ammaan asii hin dulloomne obboleettiin kee hin dulloomne ati hin dulloomtu atu bar dullatti ma fuudhuuf deemta mush dhala kaleessa yaani kaleessa dhufteen fuutu yaani jechuun dullatti ma fuudhuuf deemta umriin immoo kabaja haa dullooman alhamdulillah rabbil alamin jenna nuti gaaf umriin keenya dabalaa deemu maaliif alhamdulillah jechuu caalkaa akka keessanii barhin jechuun yaani na ajaa'ibdee barakati hattaa softu sun silaan dawul nama likkisitti himuu dhaban malee likkisitti himuu dhabanii barsi nama likkisitti himuu dhabame nama sirraa dubbatu si tuffataniiti malee kabaja si godhaniiti miti haasofni anti haasoftu akkamitti dhalaa muslimaa takkaan gabbaatee intala kabaja qabdu takkaan oduu isis hin tuqe gabbaatee xumta eenyu ati akkana jedhe inuma yoo sin jala callisanii dhuftanii matarratti nu baatan ayyuu nama waa dubbatte dhugaan gisee tokko mucatii sun maraattu jedhan malee jabduu turte mee waa dubbatte saidoon beezan itti dhayxe saidoon Rozaan fide hin fuudhee dubbatte si maaltu si guggube dullachisi atu dullacha jechuudha maaliifi namaan akkas jechuun qabdu ilma namaatiin akkas jechuun qabdu atis dulloomuuf deemtaa ta'e atis dullatti fuudhuuf deemta waan ta'eef akka nama dhalaan kiristaanaa dhaltee hin baane ufakkeessita kan beenatimi nuhii miti anaa miti jechuudha hordoftoonni kee warri si jala jiru likki beekan jechuudha kan bakka meeqatti jedhu nama akka ati haasofte naasa'u namuu dhalee deemuun jira dhiirsa wal gadhiisuun jira isin bakka dhibbatti argattanii deemu sanumaa bara mataan keetu yoona ilma bakka meeqaa qabda gattee kutta hin haasa'in haasa'amne hin beeytu immoo waa'ee islaamummaa keessatti maaltu akka kabaja qabuuf maaltu akka kabaja hin qabne hin beeytu umriin immoo akka kabaja qabu immoo isin biratti hin jiru warri beekan kiristaana ta'anillee jiru ati immoo waa takka hin beeytu waan hin beeyne hin laaqin waan hin beeyne laaqaa jirta nes jamar jechuudha dhalaa muslimaati irratti gabbaatee arrabsuun akkana jechuudha dhalaa muslimaati miti dhalaa kiristaana ati dullatti jechuun silaa odoo waa beeyte odoo kabaja namaa beeyte odoo ahyaa qabaatte jechuudha ahyaa odoo qabaatte waan akkasii laayixuuti jechuudha namni obboleettii qabu gabba'ee intala takkaan akkana jechuun danda'u dullachatu wallaahi akkitti ani gubaadde gurbaa kana jechuudha qanoo jechuudha mataan keessatti aaree jiran jechuudha maa dullooma miti jechuudha maa dulloomti miti fakkeenyaaf Rozaan arrii jechuun arriin durrumarraan baasu dargaggeessatti illee ammayyaa jirti maa dulloomti miti Rozaan yoo lafa qabate yoo saidoon fuudhe si maaltu si galche maa ilma qabaate miti ilma kudha yoo qabaate yoo saidoon fuudhe si maaltu si galche dirqama Bezaa fuudhu qaba dirqama mallee dharaa kiristaana fuudhu qaba indewul lammaffallee ajajjee feeyyamtee fi jirte isin bara fuudhus dhalama muslimaa fuudha maaliif akkas haasofni kee maa fokkata si nama jibbisiisa haasofni kee waayee odoo bilbila kee qabaadhe sirra deeme asuma keessa jirtaa miti walitti odoo gadi yaaneyyuu gizee isaan likki walitti himna jechuudha atis asuma keessa jirta fagoo biraan jirtu adaama kana keessa jiraatta bakka biraan jirtu naannoo keetis beekuu baadhu bilbila keetis silaa sirra deema jechuudha dhugaa silaa sirra deema silaa harkaan qabeessi nyaadha haasofti san irratti hin haqqisita silaa callifnaan barim callifnaan maasitti fakkaanni callisna namni si jalaa callisnaan jechuudha namni si jalaa callisna nama deebisii kennutu dhabame silaa likki dhiiratu indiun dubartii dhiisi dhiiratu hin jirre
sa'aatii sanitti dhiira likkisi galchuu dhabame doo dhiira likkisi galchu jiraate kintu namni nama tuffate bare anu yaada sirraa waraabe malee namni si tuffateeti kabajaaf iddoo si qabaateeti miti jechaati jetteen san intala ammaar ati kana jetteen sun boriniitii saidottaati wal arguun hin oolu ilmi namaa kun namni biyya tokko keessa jiru wal arguun isaa nafu ati waa hedduu laayixee bukeessite qal'isaa jirta inni hiriyaa keeti miti isa san nama beeytu miti sirraa barbaachisa intala taanaan inni haadha manaa godhachuuf deema baga gammaddee dhiiftee dullattee taani dullachaatuyyuu mataan keetu dullacha maali wal dhoysuun deemnu bara ajaa'iba rabbi sigarramaa bara ammaa achi jechuudha ammaa achi yaa waylek diiri baalik haalik yaani diiri baalik haalik ammaa achi jechuudha ammaa achi mush roozaa miti dhalaa muslimaas miti dhalaa kiristaanatiin ijoollee yuutuubara hojjettu takkitti isi dhagay qanoo takkitti isi dullatti jettee arrabsite ijoolleen jechuudha akkuma amma ani dubbadhe kana kabirallee gubataa jira kana dhagate akkuma an amma dubbadhe kana kabirallee dubbataa jira yaa waylek sin jedhee jira yaa waylek of eeggadhu haasaa kee sirreeffadhu nama arrabsurra dhaabadhu dubbii kee garatti gadi daradhu barbaaddu waan feeti haasa'e miidiyaa kee irratti sanii miti jechuudha dhalaan akkana jettee arrabsite taanaan akkuma har'a dubbadhe kana boruu dubbate si eenyatti diqqimsi goona masaree